አክል ሰዌ ቤት ከንስ ሀማም ቀሲል ሁሉ ሰዌ ጊዜ ሀላ ከናን ቪዲዮን ገዲ በኡ namoonni tokko tokko akka qoosaa godhatanii kan kolfan baay'eetu jira. Dhugaan isinitti hima tokkoon keessan yoo har'a viidiyoowwan akkanaa kanarraa barumsa argatanii boruu akka jireenyi kun isin eeggatu beekaa. Nama jechaan viidiyoowwan akkanaa kanarratti kolfoo osoo hin taane irraa barumsa fudhateetu boru jiruu ofii fooyyeffata. Ana viidiyoon akkanaa barumsa naa ta'u gaafii natti uumu jireenya koo keessatti yoo maal godhen wanti akkanaa kun nan mudanne jedhee akka yaadu na taasisu malee akka qoosatitti fudhadhee akkan kolfuu nan taasisan jechuudha. Kanaaf harmee keenya kanatti ijoollee baay'ee kolfe koomentii jala seenee tanan dubbisaa ture baay'een garramame osoo nama akkanaa bakka saba akkanaa wajjin oduun dhalachuu baadhee aga jedhamu diras hin ga'e jechuudha. Harmeen kun waa malee ija namaa afoo dhaabbatanii sa'aatii kanatti gola namaa hojjechuuf haala kanaan namni dubbatu hin jiru. Rakkoo guddaatu isaan mudate ta'uu danda'a. Yaa jireenya biyya lafaa kaani ililii, kaani iririi, kaaniif immoo arjaa godhee waan nyaatu irra dhangalaasee kaan immoo waan nyaatu dhabsiisee agabuu bulchee kaan uffata dirriba uffanni isaa kan saaxinii keessa jiru saaxinii keessatti shaaggataa haarawaa akka suuqidhaa bitu godhee deemee haarawaa bita. Kun immoo kan waan uffatu dhabee kan ofirraa qabu sunutti ciccittee ishuma san miiccaa sagal deebisee kan uffatu hedduu jira. Jireenyi biyya lafaa buburreedha walumaa galatti. Ashamaa harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa guutiidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatanii waaqayyoof galannaa ga'uu waaqayyoorraas abdii guddaan qaba. Egaa viidiyoo haadha keenya jalqaba irratti muree isinii fide kuni isaan kun harmee dhugaa anaaf harmee koonaa ta'u sirriitti nama guddoodha nama jabduudha jechuudha. Isaan kun akka afaan arabaa haasa'anitti jalqaba nama biyya arabaa hojjetee galanidha. Biyya arabaa hojjetanii galanii yookaan bultii ijaarrachuu danda'u. Bultii san keessatti immoo fatanaan qormaan itti dhufuu danda'a. Ilmoonis jiraachuu danda'u. Haala jireenya ittiin jiraatanii fi dhala san ittiin guddisan yoo wallaalanii qoy biyyuma arabaa san deemee tanan ilmoo koo guddifadha kan jedhu yaadaniiti afaan arabaa kan duraan irraanfatan tan taphaa haala kanaan dubbachaa jiru jechuudha. Jireenya Itoophiyaa biyya arabaas xaartus hojjettus kan namaaf raachisin zoorte biyyuma kanatti kan nama deeffattu jireenya Itoophiyaa bichaan arge. Haadha keenya kanatti namoonni akka qoosatitti tunis jaartiin ammas dhufuuf taati kan jedhan dhugaa namni tokko namni bara kanaa cubbuutti nama gataa ofii cubbuutti badee ijji ilaaltus koomentii sankaa ija kootu ilaalee ijji ilaaltus cubbuutti baddi gurri dhaga'us cubbuutti badaa jechuudha. Kanaaf wanni nan isiniin jedhu namni rakkatu malee ija namaa afuun dhaabbatu. Namni rakkatu malee akkanatti hin dubbatu. Ani kanarra gola madaamii keessa jirru kun kanarra shintibeetii madaamii dhiqaa jirru kun jireenyi haadha keenya mudate kun akka nu mudanne maal gochuu qabna? Anallee na mudata jedhii yaadi. Ani garuu nan yaada. Yoo na mudate hoo haala kanaan biyya arabaatitti deebi'uu qaba moo rakkoo na mudate kana biyya keessa taa'ee haala kamiin furachuu qaba kan jedhus yaaduun namarra jira. Zim jedhanii akkuma namatti dhufetti yoo dubbatanii ofirraa deebisuun ni ulfaata. Boru yoo wanti kun nama mudate ofirraa deebi'uun sun ulfaata. Har'a gola madaamii keessa teenye waa dhibba haasofna baay'een keenya. Birriin mana madaamii kun waan hin dhumne kan nutti fakkaatu baay'ee keenya jira. Dhugaa isinitti hima asii galtanii
yoo itti fayyadaman beekne birriin mana madaamii baatii 6 caala nama fayyadu. Baatii 6 nun fayyadu kan waggaa 10 waggaa 5 waggaa 6 hojjenne kun baatii 6 nun fayyadu Itoophiyaa keessatti. Yoo maal ta'e yoo itti fayyadaman beekne yoo haala qabannaan beekne jechuudha. Shamara keenya baay'ee kan kuffisaa jiru akkuma sii galaniin maal godhu hojiin isaanii suuqii banu. Suuqii sun ol kaasee kasaarsa. Yeroo kasaarsu birri shamarran biyya Arabaa badhaga feete yeroo ammaa kana maallaqni dabalu aga feete waggaa 5 hojjettee birri keetu osoo lafa bitiin odoo tokko hin godhiin akkaawuntumarraa kan galfattu odoo ta'e miliyoona 2 miliyoona 3 irraan hojjettu waggaa 6 odoo hojjette. Dhugaa isinitti maane birri sharafa amma jiru kanaan hojjettu kanaan baay'ise. Birri miliyoona gaafa jedhan kana birrii guddaa isinitti fakkaata shamarran keenya baay'een. Baay'isee xiqqishuudha. Shamarri bilxiin birri ol kaawwachuuf hin xaartu. Shamarri bilxiin magaalatti kaaree meetira 200 akkuma gootee lafa mataashii lafa dhuunfaashii bitatti jechuudha. Shamarri biyya Arabaa bilxii qaruuteen man lafa sanirratti mana guddaan ijaara jettee hin cinqamtu mana luukii 20 ijaarratti. Mana luukii 20 san bareeffattee tuttulfattee haxirii ishee haxirsiifattee birrii waggaa tokkootis haa ta'u qabattee galti shamarri bilxiin. Shamarri immoo gowwee maal gooti maallaqa baankitti kuustee asiis galtee maallaqa saniin yoo bilxii taate mana ijaaramaa xumuramaa bitatti. Yoo gowwee taate garuu dargaggeecha qallabdi. Niif galee shamarri ammaa yeroo baay'ee shamarri gola madaamii keessa hojjettu baay'een isaanii gowweedha. Maaliif kana isiniin jedhe booletti na eegi jettiin eenyu gillasabii tokko kan feesbuukidhaan ol barte kan bifa isaan beekne kan guyyaa tokko argitee hin beekne kan eenyummaa isaan beekne booletti na eegii jettiin. Inni sol ka'ee booletti ishee eega. Hoteela qabee hoteela bulchaa. Qanii duraa wajjin nyaatee gaabbazee taphachiisee akkuma nama gaariitti wajjin bula. Galgala raffisee namni karaa deemee namni ka dirqama rafaa namni rafee fi namni du'e tokko. Duuti immoo irriibni immoo hangafa du'aati jedhu abboonni keenya. Sababa maalitii fi irriiballee akkuma nama du'ee sanitti duuneetuma waa hedduu argine duuneetuma deebina bahe. Duuneetuma deebina waan duunee galluuf hangafa ta'e. Duuti garuu quxisuudha nama fudhatti jedhu. Kanaaf yoo rafnee of ganne sanii inni maal godha hojii ofii hojjeta. Hojii akkamii wanta ishiin biyya Arabaatii fidde sammuluu birriis yoo qabaatte warqiis yoo qabaatte uffata namni wooma numa bitaa uffata ofiitis yoo ta'e hundasaa mallaq godheetti mallaq jedha. Yoo ribaa kaatu giiftiin ka abbaa manaa bira bultee booletti qaxarattee yoo bakka ciiftuu kaatu yaa maallaqa yaa meeshaa biyya Arabaatii fidde yaa wanna takka zeerotti hafte waan gootu dhabdee jaanjofti jechuudha. Kana gochuun dadhabbina sammuu jedhama. Dadhabbina sammuu gillasabii onlaayiniidhaan baran tokko booletti na eegi jedhanii osoo maatii ofiin argin gillasabii tokko arguu yaadu jechuun dadhabbina sammuu jedhama. Shamarri bilxiin immoo akkuma maatiin ishee gaggeessetti gaafa galtus maatii ishiitiin na eegaa jettee fataa jettee galtee kabajamtee wanna maatiin ishii godhe san fataa jettee qabattee yoo bultiis ijaarratte maatiin kan jaalateef firri kan jaalateef wajjin bultii ishii ijaarratti jechuudha. Kanaaf viidiyoo akkanaatirraa yoo maal godhen nan muudanne jettanii yaaduu qabdu jedhee kanan sifinee fide. Harmeen keenya kun immoo waanuma guddaa rakkataniitti fuula namaa afoo dhaabbatanii kana dubbatan malee jaalataniitii miti. Kanaafuu barumsarraa isiniif haa ta'u jechuufanii egaa viidiyoo kiyya ammaa sumarraa nan gooraba. Turtiin wajjin gootaniif galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu baay'ee.